maaliidhaaf amantaa islaamummaa dhiifne kristos duukaa buune kutaa arfaffaa isaa guyyaa har'aa ilaalla nagaan isiniif haa guddatu qulqulluu maatii waaqaa waldaa dhaloota barbaannaa jalatti kan argamtan waldootii iddoo garaagaraa jaalalli hundee tokkummaa jalatti kan argamtan dhiiraaf dubartoota akkasumallee obboleeyyan islaamaa warri sheeriidhaan isin dhaqqabdu kallattiidhaan isin dhaqqabdu islaama turree baay'een keenya hin dhiifne maaliidhaaf ka jedhu qabxii tokko lama jennee kutaa arfaffaa isaa guyyaa har'aan ilaalla sababiin nuti amantaa tana itti dhiisnee yesus kiristoosin yookaan almasiih isaa duukaa bu'uu filanneef tokko yesustu ifa dukkana irra ifa waan nu barbaachiseef wangeela yohaannisi yookaa injiila yohaannaa boqonnaa 8:12 gubbaarratti almasiih isaan an ifa jedhe namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaa in qabaata malee gonkumaa dukkana keessa hin adeemu jedhe ittuma fufee wangeeluma kana yookaa injiiluma kana yohaannaa yookaa yohaannisa boqonnaa 12:46 akkas jedhu eenyullee kan anatti amanu dhageeffadhu eenyullee kan anatti amanu ifa jireenyaattu eenyullee kan anatti amanu dukkana keessatti akka hin hafneef an ifa ta'ee gara biyya lafa kanaa dhufeera eenyullee kan anatti amanu dukkana keessatti akka hin hafneef wanni amantaa islaamaa dhiisniif dukkana keessatti hafuu waan hin barbaanneef iyyesuustu anatu ifa jedhe waan ta'eef almasiihu huwa burhaanul aalam liajli haazaa nahnu ittaba'naa namni dukkana keessa gaafa jiraatu waan keessa jiru sana hin abdatu halkaniif guyyaa garaagarummaa isaanii fudhadha akka fakkeenyaatti namni harka qullaa otoo ulee harkatti hin qabaatin kiloomeetira 4-5 illeen deemuu ni danda'a guyyaa jechuun guyyaa maaf wanni nama nyaataa guyyaa keessan deemu waan ta'eef sodaan keessan jiru halkan immoo kiloomeetira 4-5 deemuu hin dandeessu kiloomeetira 4-5 osoo hin ta'in kiloomeetira walakkaa kiloomeetira 1 deemuudhaaf ni bibir'atta bitaaf mirga ilaalta maaf takkaa hattuun na duuka jiraatinna yookaa waraabessi
yoka wanni halkan keessa deemu na gufachiisinna yoka gufuun miila kootiisa kaallatu na afoo jiraatinna akkam ta'inna laata. Sababa kanaaf tokko ulee barbaadda. Lammaffaa ibsaa harkatti qabachuu barbaadde. Yoo mobaayila harkaa qabaatte mobaayila kee ibsataa deemta. Jiini halkan baya guyyaan ba'u. Jiini mallattoo islaamaati. Kan ba'u dukkana keessa. Garuu hammuma feete yoo jiini jiraate illee ulee qabachuun keenya oolu. Jiini hamma fedhe yoo jiraate illee. Isinii galaara jedhee yaada. Jiini mallattoo islaamaati. Maaf ta'e laata? Mallattoo dukkana maaf taate islaamummaan? Islaamummaan maalidhaaf ji'a mallattoo godhatte? Mallattoo dukkanaa maalidhaaf godhatte? Mallattoo halkanii maalidhaaf godhatte? Dukkana kana irraa an ifaa biyya lafaati kan nuun jedhe yesus itti dhiisee gara yesus deemuu waan filadheef. Kanaaf amantaa islaamummaa dhiifne wanni kristos duukaa buunee fi islaamummaatu mallattoo dukkanaa ofirraa qaba. Ebalu jannata ni galtaa jettee yoo gaafatte wallaahu a'lam rabbitu beekaa siin jedhu islaamni tokko. Namni muslimaa tokko waa'ee abdii jannata gaafa gaafattu rabbitu beeka siin jedha. Galtaa jettee yoo gaafatteef rabbi beeka siin jedha. Rabbitu beeka. Haadhaa huwa wallaahu a'lam. Maaf akkas ta'ee yoo jennu dukkana keessa jira waan ta'eef. Lafa dhaqaaruun beeku waan ta'eef tanaamannaa yesus duukaa nu wayya. Ifaaf dukkana waan adda baafanneef islaamummaatti dhiifne. Qabxiin lammeessoo amantaa islaamaa tana dhiifnee kristos yesusin duukaa bu'uu wanni filanneef Iyyesuus yookaa almasiihu isaan abdii guyyaa qiyaamaati. Abdiidha. Abdii gaafa guyyaa qiyaamaati. Wangeela Yohaannis yookaan injiila Yohaannaa boqonnaa 14 lakkoofsa 1 garaan keessan hin raafamin waaqayyotti amana yookaan rabbitti amana. Anattis amana. Mana abbaa kootii keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Iddoo sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Iddoo sana isiniif qopheessee isinis anaa wajjin bara baraan akka jiraattaniif lammaffaa dhufee deebi'ee gara ofii koottan isin fudhadha nuun jedhe. Iyyesuus. Abdiidha. Deebi'ee dhufee isin fudhadha waan nuun jedheeruuf warri maqaa Iyyesuus amananne isa eeggataa jira. Dhufee nu fudhata waan ta'eef. Abdii keenya waan ta'eef. Muhammad immoo boruu guyyaa qiyaama'aa dhufee gara jannataatti nu geessa. Wabii wanni inni nuuf ta'aa qur'aana keessa waa jira jennee yoo gaafanne Muhammad suraa Ahqaaf boqonnaa 49:9 gubbaa irratti anti yaa teessanillee hin beeku jedhe Muhammad. Yoom guyyaa qiyaama'a. Laa adrii wamaa yaf'alu bii walaa bikum jedhe.
anaf isin irratille wa rabbi godu anembe kuji lalami innu ta ufim ben amma fi saduka de mare yesus immodu fe isin fuda daje e gadu fe kan na fuda tuti isaduka buun isa jirata kabrin isa kabun dandene duka bune isa amma wa echubu kenyati fi abba mergata enu fal matajiru duka buun nuf afdala isa turrachala kanaf filan inni biro yesus du'e du'atti hin hafne qabriin isan qabne wassalaamuna alayya yawma ulittu wa yawma amuutu wa yawma uba'asu hayya abbaa nagayaa kan ta'e nagaan ana irra jira gaafa dhaladhe guyyaa du'ullen jiraata ta'e gaafa kaafamullee jedhe qabriin isan qabne jiraata ta'e kaafame Qur'aanu makana turagaba ibille badajara na sura Maryam kuda sagal lakko sa soddomi sa dirratti. Iyesus amma abba mirga jira. Muhammadin mo ibe matati inkabami zihirin itti isanitti godan dubartonni abberota isani. Yoka aderota isani zihiri itti godhame beekamaadha oto inni rambadin ukumni zihiri mataa isaan qabe guyyaa hojjedure yookaan guyyaa kibxata akka naannoo sa'aatii 10 itti naannoo salaata asraatti dhukkubbi sammuutiin du'aan lafarraa boqatanii awwaalli isaanii amma Dachee biyya Madiinaa keessa jira. Biyya Madiinaa keessatti awwaalaman. Kun immoo samii jira. Kun immoo qabrii jira. Ka qabrii jiru duukaa bu'uu osoo hin ta'in isa samii jiru deebi'ee dhufee gara kootti isin fudhadha. Isa jedhe duukaa bu'uu nu wayya. Kanaaf filanne islaamummaa tana dhiisne maaf yoo jettanii gaafii isinitti ta'e haadha duute irra ishee duute qabrii jirtu irra haadha gabayaa deemte eeggatti ijoolleen duru ta duute fuu faayidaa hin qabdu homaa nuun goone hin duute ka. Haati gabayaa dhatte shonkoraa bittee galti karameella bittee galti waawaa ijoollee bittee galti kanaaf haadha jirtu eeggatan ta gabayaa deemte ta duute osoo hin ta'in yesus kiristoos in dhufa jedhellee abdii nuuf ta'e dhufee isin fudhadha nuun jedheera kanaaf eegganna kanaaf islaamummaa tana dhiifne isa duukaa buune. Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata al-Masih Isa arganne kara jannata Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Masih Isa arganne kara jannata Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Yesu Kristo arganne turre jannata Hallelujah Jannanni Iisaa aqofaani rahmata godhe nuu kenne rabbi intolaani. Jannanni Iisaa aqofaani rahmata godhe nuu kenne rabbi intolaani. Nutoo jannataaf qophoofne rabbitu Iisaa nuu kenne ulfaatu inni. Karaa soqataa akan turre rabbiin ilma saanaaf erge kunoo nu fure. Kanaaf isa duukaa buune obboleessa kiyya obboleettiitii
Oto achi ture, oto islamummaa tana keessa ture silaa yoo tana eebjuun janaaba'aan ajjeese ture, na balleesse ture. Gaafa Yesus mana koo gale boqonna argadhe, rafee bule halkan na gayaan. Yesustu boqonna, isatu boqachiisa. Garaan keessan hin raafamin jedhe. Faallaa raafamu boqachuudha. Tasgabbaa'uudha. Warri Yesuusiin hin qabne raafama irra jiru. Waan amananillee hin beekani. Abdiin qaban. Kanaaf isatu deebi'ee nu fudhata waan ta'eef samii jira. Deebi'ee nu fudhata. Isin fudhadha nuun jedheera. Kanaaf duukaa buna obboleeyyantii. Qabxiin inni biroo maaliidhaaf islaamummaa tana dhiifnee Yesus Kiristoosiin duukaa buune kan jedhuuf sababiin isaa Yesustu cubbuu kiyya hundumaa naaf baadhate. Cubbuu kiyya hunda. Bishaaniin uf dhiqadhee, qaama kiyya dhiqadhee, bishaaniin uffata geesse. Jannata galuu akka hin dandeenye murtaa'aadha, beekamaadha. Kiristoos garuu cubbuu kiyya akkuma kitaabni qulqulluun jedhu naaf baadhatee fannoo irratti ol ba'e hojii inni fannoo irratti naa hojjateen fayyumsi anaaf ta'uu isaa waan an beekeef isa duukaa bu'e. Kanaaf duukaa buune. Injiila Roomaa boqonnaa 3:23 irraa kaasnee akkas jedha dubbiin Rabbi. Hundinuu yakkaniiru yookaan cubbuu hojjetaniiru jechuudha. Ma'asiyaa dalaganiiru jechuudha. Ulfinni Rabbis isaan irraa fuudhameera. Isaanumti cubbuu hojjetan kun Kiristoos Iyyesuus furii ilmaan namaa kan ta'e dhiiga isaa jissuudhaan walaba baase. Dhiiga Iyyesuustu walaba nu baase. Maal irraa? Cubbuu irraa. Zambii irraa. Cubbuu irraa walaba nu baase. Kanaaf isa duukaa buune. Galanni isaaf haa ta'u. Yesuusiin duukaa bu'uun kanaaf nu barbaachisa. Mukkaraa bishaaniitiin yookaan yaalii bishaaniitiin cubbuun nurraa dhiqamuu hin dandeenye. Kunoo cubbuu hojjetaa irra addunyaa irratti yaa'anii cubbuu hojjetaa jiru namoonni. Dhiiga Iyyesuus Kiristoos nuuf jisse isa beette taanaan isas onnee kee keessatti sabachiiste taanaan jannata galuudhaaf shakkii hin qabdu. Fahimta? Kitaabni Injiila Yohannis boqonnaa 3:16 Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduufi miti jedha.
wanni Yesus amannef jireenya bara baraa qabaachuudhaaf badiinsa jalaa ba'uudhaaf haa baduufi mitiidha kitaaba. Ilma waaqayyootti kan amanu itti hin faradamu. Firdii jalaa bayane wanni Yesusin amanneefi Kiristoos duukaa buuneef wanni islaamummaa dhiifneef firdii jalaa ba'uudhaaf firdii jalaa baanil. Galanni isaa faatu wanni islaamummaa tana dhiifneef firdii jalaa baan itti hin faradamu. Isatti kan hin amanin immoo maqaa tokkicha ilma rabbiitti waan hin amaniniif ammumayyuu itti faradameera jedhe. Ani immoo firdii mulqadhee keessaa ba'e naaf fakkaattonni keenya. Islaamummaa onni keessaa baane firdii jalaa baane. Firdii jalaa baane kanuma dubbiin. Islaamummaatti amanne firdii jalaa ba'u hin dandeenye. Jahannamsi nyaataa akkana si godhaa, maal siin ta'aa, akkana ta'aa, guyyaa qiyaamaa kana waanuma waliin fakkaanne waanuma garaagaraatti laaqamaa oola. Guyyaa guyyaa wanni da'awaa nutti godha, wanni guyyaa guyyaa nuti sabbakaa oola. Xirqaa mirqii garaagaraatti jiru. Kiristoos hin duukaa buunee garuu firdii jalaa baane. Galaatiyaa boqonnaa shan lakkoofsa tokko irratti akkas jedha kitaabni rabbi. Akkas jedha. Birmadummaatti akka nuyi jiraannuuf Kiristoos Iyyesuus birmaduu nu baase. Wanni islaamummaa tana dhiibne birmadummaa ba'uudhaaf. Kiristoos Iyyesuus birmaduu nu baase. Kanaafuu jabaadhaa fi dhaabbadhaa jedha. Deebitanii waanjoo gabrummaa jalatti hin qabaminaan. Gabrummaa yoo akkana taate malee, wanni akkanaa siin dhiifamu yoo akkana goote malee, yoo akkana taate malee, yoo kana goote malee, gabrummaadha. Waanjoodha. Yaa'um waanjoo gabrummaati. Kitaabatu jedha. Bilisa kan nama baasu Iyyesuus. Otoo janaabaa hin dhiqatin haadha manaa kan kee waliin ciiftee bultee nagayaan. Otoo janaabaa dhiqadha jettee gabrummaa kan otoo bishaa ofijjisuudhaaf asii achi otoo utaalin algaa kee irraa buutee jilbeeffatteetiin kadhannaan kadhata kee sii dhagaa. Inni kun gabrummaadha. Namoota tokko tokko maal salaanni lufee bisaan as fiidi jedha gara karaa irratti baanii bisaan salaanni lufee salaanni darbe maal eessa dhaqa rabbiin salaanni si jala eessa darba garam dhaqa salaanni garam darba. Akkana nuun jedhani dayya'atanii isiniin jettin jedha salaanni dayya'atanii dayya'ahu Allahu kamaa dayya'atanii. Namiiti rabbisi haa miidhu jettee salaanni namicha miiti jedhamaa sa'aatii dabarsitee jennaan salaanni miidhame. Eessa miidhama? Salaatu jechuun kadhachuu jechuun. Yeroon itti rabbiin ofiisa isaa yookaan biiroo isaa gadhiisee gara biroo deemu laaqana nyaachuuf deema rabbiin. Eessa deemaa salaanni miidhama? Yeroo hundumaa waaqa kadhachuudha. Yeroo ati kadhattu hundumaan isirraa fudhata. God is online God. Yeroo hundumaa inni dhagayaadha. Huwa samii'un. Kullu yawmin. Kullu sa'a. Huwa samii'un. Huwa aliimun. Huwa qadir. Dhagayaadha. Argaadha. Beekaadha. He is omnipotent. Omnipresent. Omniscience. Hundumaa beekaadha. Hundumaa argaadha. Bakka hundumaa jira. Hundumaa danda'aadha. Salaanni lufee maal maal bisaan hin dhiqatte maal maal yoo hin dhiqanne ma salaanni sirraan fuudhamne isuma sanallee yoo afaan arabiffaatiin hin qaraane salaanni sirraan fuudhamne ma this is the slavery. Gabrummaadha.
gabrumma jala ba'uudhaafi islaamummaa tana dhiifne kiristoosiin duukaa buune obboleeyyantii barakaa ta'a.